Har'a seenaa gabaabaa seenaa artistii teenya artist Halloo Daawwee barreeffama Jawaar Mohammadiin dhiyaate isiniif dhiyeessinaa faana tura. Oromoon har'as weellistuu fi qabsooftuu dhaloota qartee dhabe. Halloo Daawwee weellistoota dhaloota lammaffaa muuziqaa Oromoo kan ammayyaa keessaa tan hangafaa turte. Dhaloonni jalqabaa kanneen akka Wasanuu Didoo, Alii Birraa, Shantam Shubbisaa fa'aadha. Dhaloonni lammataa kan bara 1980 keessaa sirboota isaanii kaaseettaan maxxansanii bahanidha. Halloon Daawwee hangafa kanneen akka Ilfinesh Qannoo, Adam Haruun, Zarihuun Wadaajoo, Almaaz Tafarraa, Kadir Said, Abdullahi Jirmaa, Abituu Kabbadaa, Salamoon Dannaqaa fi kanneen dhaloota lammaffaa kana keessatti argamu. Dhaloonni jalqabaa qaanqee qabsoo bilisummaa Oromoo yoo qabsiisu, dhaloonni lammataa Halloon fa'aa keessa turan haala akkan hamaa ture keessatti qaanqeen hangafoonni isaanii qabsiiseen sun akka hin dhaamneef jala afuufaa turan. Baroonni 1980 yeroo cunqursaan dargii bifa saansuuriitiin wallee Oromoo kaamsuuf hedduu itti carraaqu ture. Haala sana keessatti Halloon fa'aan roogoo fi sorgoodhaan saansuurii jalaa miliqaa dhaamsa qabsoo dabarsaa turan. Weellistoonni dhaloota lammaffaa kun muuziqaan Oromoo haala qabatamaa jireenya ammayyaawaa deemaa jiruun akka wal simatuuf hojii guddaa dalagan. Dhaloonni baroota san keessa magaalawaa fi barnoota ammayyaatiif saaxilamaa dhufe sun jaalala, gadda, gammachuu fi hawwii isaa sirboota afaan ifiitiin akka ibsatu dandeessisuun hirkattummaa afaan alagaa irraa bilisa baasan. Hojii kana keessatti Halloon hayyummaa Abdii Qopheetiin deeggaramaa waahilan ishii kanneen akka Adam Haruunii fi Kadir Saidiin waliin qindoomuun muuziqaa Oromoo ammayyeessuu keessatti shoora madaallii hin qabne taphatte. Yeroo jalqabaatiif Halloo kaniin ijaan arge gaafa bara 1992 yeroo hawwisoo caffee gadaa waliin naannawa ani itti dhaladhe laga darbaatti waraana bilisummaa Oromootiif agarsiisa gochuuf dhufte ture. Hidhannoo guutuu waliin naannoo shurrubbaa ishii fash gochaa ka'ee lafa hidhadhee qawweetiyya diina koo cabsuudha niyyaan tiyya. Kanaafuu ammas deemuu kiyya nagayaan jiraadha yaa obboleeyyan tiyya jettee yeroo jalqabdu qonnaan bultoota miiraan maraatanii dhungachuuf waltajjii fiignan sagalee guddistuun si'a meeqa lafa dhahee sagantaan kukkutamaa ture. Yeroo dhumaaf Halloo kaniin arge mana hidhaa Qaallittii dhuftee yeroo nu gaafattetti yeroon san yeroo gameeyyiin qabsoo gaariin gara miidiyaa mootummaatiin faallaa kaayyoo kaleessaa qabsaa'aa fi turan dubbatan waan tureef yaa Jawaar kiyya hiyyoomtu daaraa nyaadhu malee daartu qullaa deemi malee qabsooytu kadhadhu malee ancufa kaleessaa tuftee deebitee hin liqimsin. Rabbiin dura si tolche booddee sin fokkisin tanumaan sitti dhaamuu dhufe jettee gurratti na haasaastee deemte. Halloon akkuma dhaamsa ishii gaafa tokkos ture qabsoo ijoollummaan qabatte irra osoo hin gorin gara fuula Rabbii deemte. Halloo haadha teenya galanni ishiin saba kanarraa qabdu lakkaa'amee hin dhumu. Rabbiin rahmata haa godhuuf maatii ishiitiif jajjabina haa kennu.